بسم الله الرحمن الرحيم. 40 النووي. الحديث 29، حديث ديدمي سقال رجل، حديث ديدمي سقال رجل. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، قلت نجد يا رسول الله، يا رسول ربي، أخبرني لا أديس بعمل دلقانا أديس، أخبرني لا أديس بعمل دلقانا أديس دلقاتم أغاريساتنا ديرو يدخلني الجنة كجنة لك ترى بربادني يدخلني الجنة كجنة لك ماني دلقان أما سو ويباعدني كان بقيس من النار بالدرة أبتجبت قامت وعلم لما أميت ترى من جنة سير بالدرة فقاتو يدخلني كان لك الجنة كجنة أما سو ويباعدني كان بقيس من النار بالدرة كان بقيس. قال نجد لقد سألت رقمتي قافت جرت عن عظيم وان قدرة، سألت قافت جرت عن عظيم وان قدرة، سألت قافت جرت عن عظيم وان قدرة، وان قدرة جنة أرقتني بالدرة فقاتو دلقا كسي بربادو وان قدرة. وإنه لا يسير أمو لافا أكا تقول يولا ليجو، وإنه أمو نقول والتي قافت تقول لا يسير لافا أين يرد على من يسره الله تعالى عليه نما الله سرت لافا، وإنه نقول أمو لا يسير لافا أين يرد على من يسره الله تعالى عليه نما الله سرت لافا. يا رب نما لافسه، يا رب تلافسه بشان ما سناو، يا رب سلافسه بسون. وفي رواية للأرميين ونرب نما لافسه بسون ما لجان 070-110-7610. عند الله بينك كدا ساراجا يا رب نما لافسه بسون كدا سجا بسون نم هدامي تربوتا وقرا بلافسه بسون كدا سا يا رب سجبيسو بشارو بسون ستيسو دايجو دوبا. وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه نما ربي سرت لافسه وربي سلاب زبان أرى ما كان ست جبان صلاة ما كان ست جبان أتراها تارجتاو ونقول أصاب التارج إتجين كم كواني بدفيس خير ربي ولا بس تعبد الله الله كبرتاجين لا تشرك به الله تنكن ديستوجين شيئا واتي كله. تعبد الله الله كبر لا تشرك به الله تنكن ديستو شيئا واتي كله أقسم توحيد كبر. وتقيم الصلاة صلاة الأمر صلاة تبسيمة التوبة إلا كيس صلاة كمان نيس. وتؤتي الزكاة زكاة جنات قبلنا قرتي يرو ربي سيكن حقني مسكينة يرو كيستي أرقم وفي الراكنيت. وتصوم رمضان جاء رمضان صوم تاجين وتحج البيت بيت أجتجين. ثم قال لي ألا أدلك سكجيرتو على أبواب الخير بلبلوان خير رزق جرجو بلبل خير وأن خير يدوت أرجة ومش خير كتن غلفة. الصوم جنة أنا أبو صوم جبيفة يجو بلبل خير تنمي صوم جبيفة لما هلا خير ورسين يجو الصوم صوم جنة يجو لا جنة مثل كيس عبادة بآيسي بريدنا سيسو بجيسو يجو تأبي كتبين بلبل خير سيغر سيسو كجو وأن تقيو بيته هو كتابات. Soomni kun maali dalagaan isaa junnatun gaachana. Gaachana jechuun waan yeroo duula seene waraana wanti eeboo waan adda addaa kasiin darbatan ati ofirraa ittiin deebistu jechuudha. Waan ati ofirraa waraana ittiin deebistu gaachana jedhanii. Soomni kun gaachana ibidda ofirraa deebisanii jechuudha. Rabbi jecha beelotee dheebottee kan sobiin dhugumaan soomantee ibidda rabbiin siin kaa'u. والصدقة تطفئ صدقان دامسيت الخطيئة معصية شبو دامسيت نمني قرتي معصية قد لقي حيث معصية سني مالي حيث معصية سني لا بسير سلاح صدقة صدقان فايدة قد قبت بؤا صدقان قبت بؤا دنياتي بك آخرات بؤا دنيا لا سبب قرتي أتكنتو ديف أنفق ينفق عليك ربي سيدابلو جيتو سبب أتكنتو ديف بؤا آخرات أمو. شفت نمات ويا قيامة تحت ظل صدقتي قادسة صدقة إساجة الأبتين صدقان قادسة تاتين وهكذا أمس bu'aan isiin qabdu ka akiraadha jaalala rabbiiti jechuudha tutfi'u ghadaba rabbi jedha jaalala rabbii namaa fiddi jechuudha tutfi'u lkhati'a macasiyaa dhaamsiti macasiyaa gartee sirraa hayti kamaa yutfi'u akkuma dhaamsu almaa'u bishaan annaara ibiddi kamaa yutfi'u akkuma dhaamsu almaa'u bishaan annaara ibiddi sababni sadaqaa ilmi namaatillee duniyaa keessatti isa jaalata li'annahu namni ilma nama kana doyidha kana ni jibba namni doyidha haadhaa fi ilmoo fi jaartii. Akkuma dhaamsutti almaa bishaan maal annaara ibiddi تتبعوني دامسج الخطيئة معصية مرة دامسج كما يتبع أكد دامسج الماء بشان النار أبي صدقاتي ربي معصية ما لي زوج يو قرتي قبرتي تنيتي بدي دلقزن إردي توبة بربادي صدقاء قدت ربي إذا ما رجعت دوبا. طيب كما يطفئ الماء والنار. وصلاة الرجل في جوف الليل صلاة قربانا في جوف الليل يجوا والكتاب كان كيستي. وصلاة الرجل صلاة قربانا في جوف الليل والكتاب كان كيست هل كيسا مو كان رجال كان كم جنان الأخير فإذا رماسا سنت رجال كان سبيت أم سنگرت صلاة الليل سن كيستي رجال ثم تلا صلاة قربانا في جوف الليل والكتاب كان كيستي سنلlee maal abwaaba khayrii buloolee khayriitti irraa jechuudha waan balbala khayriitti seenan irraachi summa eeganaa talaa ni qara'e maal qara'e tatajaafa junuubuhum cani ilmadaajici tatajaafa ni fagaatti junuubuhum cinaachiwwan warra salaata leeylii salaatu ni fagaatti cinaachi isaanii eeysarraa fagaatti cani ilmadaajici bika ciciisaatirraa fagaatti bika ciciisa ribaatirraa ol fagaatti yeroo ilmi namaa akka waan lafatti hodhame dirdirimsii fi firaasha jidduutti gangalatu gabrichi rabbii lafaa ol ka'ee oguu rabbitti iyyatu gabrichi isa rabbiin hin didu waan rabbiin waan inni rabbii isaatirra barbaade hoo bijaan jechuudha. Kanaafuu mayyasamni rabbii subhaanahu wa ta'aala bu'iinsa isaan malee ni bu'a halkan kana gama umaatitti jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam mayyasamni facuutiya eenyutu kadhatee kennaaf akkana jedha eenyutu araarama narra barbaada kan isaa araaramu eenyutu na kadhate kan isaa kennu jedha jedhe yeroon sun yeroo ajaa'ibaati gabricha saammatu danda'e duuba tatajaafa ni fagaatti junuubum cinaachawwan isaanii anil madaajici bikka ciciisa ribaatirraa fagaatti maaliif salaata leeyliitiif jecha cinaacha warra rabbitti amane warra salaata leeylii salaatuuf cibaadu rahmaan kan gabarran rahmaan jedhama jechu hattaa balaga hamma ga'utti achi qara'e rasuulli yacmaluuna jecha sananga ga'utti achi ofe jechu ثم إذا قال لي أنا أخبرك سيوديسو برأس الأمر متى أمر إسلامنا ولقال أمر إسلامنا متى دوري رجع بيجولا متى إسا سيوديسو متى أمر إسلامنا وعمودي أتوبة إسا سيوديسو مثال وللال أمر إسلامنا تنكيسا وأنا تدوري العالم وأنا أتوبة العالم أتوبان كمان إسان دابة إسا أتوبان دوبا وأن جبال أجرم يروسا utubaa isin odeysu utubaa diin islaamaa وذروة سلامه في تسمو إسا إسن وديسو توكيد واجبيسو متى إسن وديسو جلي كتبا إسن وديسو جلي في تسمو إسا إسن وديسو جلي في تسمو ماليا في تسمو أمر إسلام لا يجب برأس الأمر وعموده وعمود الأمر يجب كتبا متى أمر إسلام لا إسن وديسو وذروة سلامه في تدلو إسلام لا في تدلو إسلام لا إسن وديسو في تجمعان دلو كراجم دوسا جچوان قلت نجد يا رسول الله ذروتي في دايكو سلامه دلو في سنة ديبه اسلامنا ديبه في تدموس في تا عرفة اچه. Dalluu islaaminaadhaa isin odeysu dalluu maaltu qaba? Horii qabami, horii keessaa loon, sangaa, sa gaadilleen fardiin qaba. قلت نجد بلى يا رسول الله، إيه يا رسول. قال رأس الأمر متى الأمر إلى متى وهي الإسلام إسلامنا متى الأمر جفاته وما هندا أول وني أولي جفاته رأس الأمر متى الأمر وهنداته يعني وني وهندا أولي الإسلام إسلامنا خلاص. إذا رب الإسلامنا سيكون وهذا بنجي وهذا بيجي وني دبر الدين أولين أكلم قرتي وهذا بي إسلامنا دبت يجو dachiif samiin sitti dhiphatin jechuudha. Qabeenya guddaa irraa qabdi. Eeguma rabbiin gartee balbala jahannamirraa ittiin baqatan, karaa jahannamirraa ittiin baqatan, karaa jannata ittiin seenan rabbiin irra si kaa'e ati waan guddaa irraa qabda jechuudha. Kanaafuu yoo gidduu mana jecha yaaddu itti mataa nama guutuu jechuudha. Walumaatti qoodu kophee kee gama dubaatti ittituuf jecha akka waan gartee kophee jahannami si kaayan yookaan yoo kophee sirra dhumate akka nama jahannami akkasitti yaadi jechuudha. Hammi duniyaa yaada duniyaa kana rashma godhi jechuudha. Rasuul amrii maali? Islaaminaa. Waa hunda argatte jechuudha. Duuba alaa ukhbiruka qaala rasuul amrii al-islaamu jedhe wa cumuuduhu utubaan isaa maali? Islaaminaa kana utubaan isaa maali? Utubaan islaaminaa maali? As-salaatu salaat. Islaaminaa yoo salaanni keessa hin jiraatin islaaminaa lafa dhooytu jechuudha. Manni utubaa hin qabne lafa dhawa. Mana jedhamu islaaminaanis salaanni yoo keessa jiraatu islaaminaan jedhama. Wadirwatu salaamihi kanaafuu utubaa jabaa argamsiisuu qaba jechuudha. Islaaminaa jabeeffatu utubaan jabaa ta'uu qaba. Manni jabaatu utubaan jabaa ta'uu qaba jechuudha. Salaata sirriitti salaatu salaata isiisan keessatti na dhukkabuu jirtu jechuudha. Kan rabbiif salaatu hin jirtu, kan argin keessa hin jirtu, kan akka salaata munaafiqaan ta'e jechuudha. Yuraa'uuna annaas وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى بفتاة جمعة ورا صلاة akka munaafiqaa san yoo ta'uu baatan jechuudha. Akkasuma salaata inna salaata tanhaa ani ilfahshaa'i wal munkar waan badarraa nama dhowwiti jedhe. Salaata waan hamaadhaa nama dhowwitu san ta'uu qaba. Salaatni utubaa diinii islaamaa namaa taatu sana. Wadirwatu salaamihi fiixni dalluu amrii islaaminaadha wanni irraa olii aljihaadu jihaad. Aljihaadu jihaad. Namni gaafa qabsoo rabbiif jecha tawxiida mul'isuuf jecha shirkii balleessuudhaaf jecha sayfii fudhate lubbuun isaa akka wareegamtu ni beeka. Ilmaan isaa akka yatiimaa taatu, jaartiin isaa akka jaarsa dhabdu. Kana hunda osoo beeku sayfii qabatee oguu gadi bahu islaaminaa tana jaalatee waa hunda caalchifate jedhu. Idan mataa olii qabate jechuudha gaafa. ثم قال لا أخبرك سأديسو بملاك ذلك كله وأن سندول سيقبته وأن سندول سيقبته وأن سندول سيديسو وأن دلوة إيه جارمة إيه jogola ta'ee waan ati dalagisan guutuu akka si jalaan banne wali sii qabatu. Bimalaaki dhaalika kullihi waan san cufa wali sii qabatu si odeysu. Islaaminaa san, salaata san, jihaada san kan wali sii qabatu jechuudha. Kan mooraa ta'ee keessa sii kaayate akka daaraa si jalaan dhoyne godhu maali sun akka si jalaan banne jechuudha. قلت نجد بلى يا رسول الله إيه يا رسول. فأخذ بلساني حديث أجايبات رسول الله ربي ساني قبلان الرب مساقب فأخذ لك بلساني الرب ساقب الرب قبل كرسيس بدي وما ما جبت سات الرب خرج الرب يقول صوم سجلا مجلس صلاة سجلا مجلس حج سجلا مجلس جهاد بريدا كان كأت سيفي قلت مرمك سيفي جلك بقول هذا كنا كنوم سجلا مجلس الرب كي مجلس نما ماتو نما سكابو يجي نما ركاو كتة جدو نما تنم أدى أكثر ما يدخل الناس النار الفم والفرج. نبي كريم عليه الصلاة والسلام إلما نما رسول ما في درك جنة أفعل ما في فرج تجد زنا جد الدنيا زنا كباتي مشات سلفتي هم اللي سوف جدو حلاك نقرتي أما يروى أما دي مجرمان كانوا اللي دي مجرم كأما فاشلة ولا تني سلفتني ورياسة إن كان فتو زنا دلقنا إنت ربا زنا دلقنا إن كان فتو بل warri silaa dalagu walitti haasa'u silaafuu sun hin qaanfatu. San bira dabree haadha qaanfatuu dhiisan, abbaa qaanfatuu dhiisan, obboleessa qaanfatuu dhiisan, saba qaanfatuu dhiisan, saayiba qaanfatuu dhiisan. Qaanii irraa bahe jechuudha. Qaanii irraa bahe waan qaanii kun maal maaluma beekamaa ta'e waan zamanni fide jechuu eegala. Akkas jechuu eegalte beeku manguddoo nama waan intalli godhullee akkas taateef isaallee waan akkas taateef gurbaan isaallee gurbaan isa sanillee gurbaan isa sanillee waan akkas ta'eef maal godhan kana waan zamanni deemuuni waan guddaa godhanii ilaalanii waan zamanni deemuuni akkas jechuu eegalan jechuudha. Qaanfii keessaa bahee jira jechuudha. Duuba arrabni kuni khayrii hunda nama jala balleessa. Yoo arrabni badaa ta'e waa hunda seene jechuudha. Yoo arraba kana eeggatan ammoo khayrii gartee dalagan tana namni si harkaan saamu jechuudha. Namni yoo arraba kana nama amate arraba kana namti keessa arraba kanaan kuttee jidduu namaa ka deemu taate khayrii isaa kanarraa ciranii muranii guyyaa qiyaamaa namoota inni hamate saniif ka inni miidhe saniif kennan jechuudha. Macasiyaa namoota sanii fuudhanii isarra baachisan. Duuba arrabni kun waan guddaadha ilma namaa keessatti jechuudha. Bikka guddoo wattaaddarri lubbuu keetii guddaan federaalli kee lubbuu keetirraa jechuudha. Wanni ati waa ittiin tistu waa ittiin eeytu si keessa yoo jiraate qaba kee keessa gad dhaabbatu waa wahiiti jedhee ka dura dhaabbatu yoo jiraate jalqaba arraba dura dhaabbatu qaba jechuudha. Arraba tiisuu qaba jechuudha. Arraba dhorkuu qaba jechuudha. Fe'atummaa wattaadara mataa keetii ta'e jalqabni wanni ati tiisitu arraba kee haa ta'u jechuudha. دوبا ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت بلى يا رسول الله. فأخذ بلساني الرب ساق به وقال نجري كف عليك هذا كنفرتك. قلت نجري يا نبي الله كنفرتك بجتوني دبتنا رب كيتي ومعصيان دبتين سجالة متى عبادان جتو. قلت نجري يا نبي الله وإلا نجري لمؤاخذون نكبمنا بما نتكلم به وارث دبا نجج وأنا طبعا هذا ولي ومني وأنك من درج يوتا إيمانك يجو ساتبا. فقال ثكلتك أمك أيوس يا رب يا معاذ هاتي يا رب جتشكو جتشا أفان أربعة ترى يروكو بيلا كيستي أرقم ملي حقيقة بارسا سنتين فراني جان ثكلتك أمك قومي قرو إتا يا معاذ هاتي يا رب. وهل يكون الناس سلام نقوم ni gombisa ilma namaa kana finnaari ibidda keessatti ni gombisa calaa wujuuhi fuulan isaaniitti irratti ni gombisa ilmi namaa guyyaa qiyaamaadhaaf fuula kanaan gartee deebee ibidda seena. Rabbii miila lameen irratti deebisuu danda'e kuni guyyaa qiyaamaa mataadhaan fuulaanis ilma namaa lafarra oofu irratti ni danda'a jechuudha. Duuba calaa wujuuhi fuulan isaaniitti irratti wahal yakubbu naasa nama ni gombisa finnaari ibidda keessatti nama ni gombisa على وجوههم فلان سانيترت أو قالوا قولي جد على مناخرهم هوروان سانيترت هورو كوفي بنيان هورو سانيترت جد إلا حصائد ألسنتهم حامت الربوان ساني ملئ وأنا ربوان ساني حامت ملئ أكا حامت أو حامني تقرت شف ولاني وامراني تجد وأنا رمي كسيتي بمرتين تجد معنى كان معسي أرمي سينتجد شوفوا أرمي سينتجد. دوبا sababa arrabaatiin jecha wanni ilmi namaa jahannam itti haramu jechuudha. Kanaafuu kun si haa galtu jechuu isaa. Rawaahu Tirmidhii wa qaala hadiisun hasanun sahiih. Namni lama yoo gattaa'e waan gartee biroo takka ta namaan ta'in haasawni itti jabaata. Yeroo jalqaba wal salaamu ebaluu san jechuun eegala galii namaa. Ebaluu hajaa irraa hin qabne. Ebaluu dhimma itti hin qabne. Haasawni yoo nama haasawwan malee akka waan hin tolleeti hin mi'aawu soqitan qabu. Shayxaan.